dubbii miila bakar hogbarruu asoosamaa seena qabeessa kitaabsaa fi seenaa isaan Jaafar Ali dubbii miila bakar kutaa tokkoffaa gadaan maal fakkaata guyyaan tokko dabree khabiraa dhufnaan lakkuma kaleen gama dheengaddaa jijjiiramaa deemtuun osoo barri marmaaruu gadaanis gama jaarraa tarkaanfachaa dhufee bar lakkooytuu oromootiin jaarraa torbaffaa keessa ture gadaa birmajii kan bar dhibbee duraa akka lakkooysa warraa awurooppaatti bara 1887 keessa ta'uusaati. Ammaan dura samiin gu'uu baattullee gooroon fugug tan shanan gannaa jirkaa baadhachaa baate buluqii harkatteeti jirti. Yeroo beesliikkee nagayaati alkafraa baanansan. Ebeloon hurree tan badheessaa fi ganna jidduu hiyyee sanaa baasaa jechaa baate sunis amman jirtu. Yoo jiraattees gaara gurraacha. Keessaahuu gaara mul'ata saniifuu dabbaal. Baddaan gaara gurraachaa ammaan dura reeqasa fixachuu baattullee gooroon gadii garuu hayyo caama suuftee qorra halchiti. Lakkuma jiirkaan samii bu'uu qaqallatuun yoosiin dachii baatus gariin cittee tanaftees caancawaa dhufteeti jirti. Gooroon fugug daggalooytuun hurree biifuu baattus duumessa suuftee roobu baatus ifii dhimmiftee keessaahuu barii fi diirama jidduu fiixeensa guduunfachuun isii beekamaa ta'ullee samii dabbaal tan gannaa fi bonan beeynee fi dachii samii san jalaa tan halkanii fi guyyaa qanyiftu waan hin ta'in gooroon gadii lafti qoortee laggeen xaliilanii margi lalisee mukkeen daraaranii dachiin birraa simatteeti jirti. Warra gaara mul'ataa hadura facaafatee booda muratu waan hin ta'in gooroo gadeen shimbirroo eeguu jalqabdeeti jirti. Allaattii marfachiisuu baatullee gabroo baalli qayyaawee jarjaraan boqqolloo qeensa kaayuu eegaleeti jira. Ulachuun baddini gaaguraas ha'aara jalan qabin hin jiru. Kan burraaquu fi hadhawwaaqu jidduu beeyladaalee qofa osoo hin ta'in bineeyyii bosonaatiifis ta'u sadoon amma achi numan hafini. Jidduu tanafaa akka waan dachii fi samiin isaan lachuu faaya birraan isaan gonfachiise wal garsiifachuudhaaf deemaniitti halkan addee isaa wajjiin kan akkuun urjootaa ji'aa wajjiin goobanan fakkaata. Guyyaan darani areerii arraafaa duumeessa adaan adii haphateetii fi asii fi achi faffaca'ee suuraa bineensa wayii tanama akka je'eetii fi fakkii garagaraa uummachaa ammaas deebisee balleessaa suuta dhiibatu malee samiin akka waan edamaa sasaa bulaniitti xaliiloytee halaalaa bareeddi. Aduunis lakkuma lafti orraatuun qilleensa buhee isaati osoo hin qusatin nuura gumaachiti. Harti addeelleetis samii xiqqoo fakkaatteeti galma wadaayee galmoo hormoosootii gatteessi. Harti madda bishaanii qofa osoo hin ta'in faaya naannawaatiisi. Wadaayee galmoo hormoosoo kan faaya uumaa daawwatee ogummaa waaqaa dinqisiifachuu jaalatuuf ammas soora ijaati jechuun ni danda'ama. Ilma namaa tahee haqaala dhabee jiraachuu baatullee akkuma fuulaan lakkuun silaa walumarraa muraadha ja'anilleen osoo wal fakkaattuu hammasuma takka wal habaabdutti fedhiidhaanis namuu qaala qaala. Wadaayee galmootis waan qaalu qaba.
maal jibba yoo je'ame dabee sana maatii fi halkan gannaati waan jaalatu keessaayis bahee sana maatii fi birraa akkanaati bariirraa ganama ka'eeti maasaraasaa galmaduu dagaalaa hatuuttoo shanii san dura dhaabbatee hamma ijji gartuuf takkatti garayyuu daawwata dooyaa irratti achi baheeti ammas hara gad daawwata lakkuma orraatuun miila diriiffachaa gabbu'eeti bishaan maddii dhaabbatee keessattiif daawwata jidduu tana ammoo waaree bahuun isaa ooluu baattullee tana hundan arku tatti mul'attu ta biraati tam akka taate mooji malee akkana tatta'uun isaa ammoo adulaa dabarte tanaasi eeguma Ammadee Waleemboo kan adaree biyyoorraa dhufe simateen booda jechuun ni danda'ama. Ammadee Waleemboo haajaa ifiitiifis ta'e hujii biraatiifis gobbeerraa addeelleedhatti akka deddeebi'uu beekamaa ta'ullee akka ammaatti ammoo tureen beeku. Dur dhufuus fagaattu lama bula marraatan ammoo torbaaniif deema. Turuu daran ammoo dhaamsi inni fide jaarsa yaachisuu isaati wanni addeellee shorarkeesse. Tulluun maal jettiin aadaa odeeffannoo bareentumaa taatullee gurri ol galuu fi kan gaggaluus jidduu tana wanni wal jalaa darbu tanuma. Kan halaalaa addeellee maaltu gale je'eeti jaarsa odeeffatam. Warri addeellee adareen maal taate je'eeti abaadiriyyaafata. Dhaamsaatu dhufe jechuu kan dhagayees maaliin dhufe je'eeti Ammadee alanfata. Dhaamsi dhufe kan Abdullaa mootii taachaa kan hubate ammaas kan maaliin ta'e je'ee amiirticha balaa amiirtuu fi kan jaarsoo maaltu dilana yaachise jechaa wadaa'ee galmoo homatu jidduu namuu gama ifiitiin akkatti fakkaatetti tanuma afaanii qaba. Afaan namaa seenuun dilas yaachisuu baattullee Ammadee Waleemboo ifiifuu ijarraa na hambisu jechaallee taatu wadaa'ee galmoo kan bira jiru qofa osoo hin ta'in Amiir Abdullaahi kan biraa dhufees yaadaan biraan fagaanne. Kanarra sun itti aanee osoo hin ta'in akka amma mudateetu yaadaan addeellee fi daree jidduu isa deddeebisa. Abbaan gadaa wadaa'ee galmoo hormoosootiis ta'uu dhaamsa gama isaa dhufe fudhachuu qofatti osoo hin oolin ifiifis gama malkaa hundaa miila qallaa gadhiiseeti waan miilli sun dacha'uun eeggachaa jira. Imarsaaliitiis har'a ganamaan gama gaara mul'ataa imaltaa'uun isaa tanaafi. Imarsaalii dhalootaan baccaqquma xinniqqeen gamaa tana ta'ullee guddinni isaa ammoo erergootaa waan ta'eef mul'atatti hoggaa achi qal'atu marraa duraatiifi bakki itti deemu garuu tawallaalcha qabduu miti mooraa fugug tan dabbaal duubaa. Dabbaal jennaan dheerina gaaraa qofa osoo hin ta'in gannaa fi bona hurree hagooggachuu isaatiin daran beekama. Gannafaa hurreen irraa haftee baddaa naannawaa hunda waan hagooguuf kan akka imar kan halaalaa daawwatuuf maanyaa hurreedhaa tan duumee isaa wal simtee samii dhaabbattu malee gaaraatu bakka tana jira jechuun nama dhiba. Bona aaraa fedhees ta'u tuuttoon isaa mul'achuu baattullee birraa kanarraa eegalee lakkuma bonni as deemuun hurreen isaatis jalaa ol saaqamaa waan deemtuuf wayitti eeggatee dhawaataan mul'achaa dhufuun isaatiis ifiifuu dabbaal ganna garam godaaneeti bona bakkatti deebi'aa nama jechisiifti. Walumaa galattuu ija halaalaa tandachii dabbaal hurree duumessaa fi hawaa walirratti mil'attuuf utubaa faxee samiidhaan dhaabbatu waan fakkaatuuf isaa duyda shiireessee biyyee gurraattii gubbaadhaan daggala uffatee san gubbaadhaan hurree hagooggatee akka dal'uu gaalaatti duyda gaaraa gubbaa taa'u hoggaa jala dheexe garta. Akkuun bishaanii hangarayyuurraa burqee gadoo dhangala'u daggala jalli dukkanaa arrii mukaatii fi mana shimbirroo goljaa booyyeetii fi booyraa jaldeessaa gagarii borofaa hawal'aa'uu fi diiggala weennii hafurga'u gogorrii qaaqqiftuu fi adarii ragaddu wacaraachaatii fi yadaloo shimbirroo shurufkaa moorreetii fi urgaa daraaraa bissii mi'ooytuu agamsaa fi goraa ham himaniiti ham dhiisan kaantu kaan daranii keessaa birraa kanafaa isaa magariisaa fi halluu daraaraa garagaraa kan duraan qabu gubbaadhaan hadaa itti barreeffate tulluu ardii tanaa osoo hin ta'in waqaanaa jannata keessaa tan kitaabni himusan fakkaata. Imarsaalii kan dila faayaa kana dinqisiifachaa deemus hamma hafeef dhiisii hamma deemehuu osoo hin qalbeeffatin mootii gaaraa kan durgooroo gadii dhaabbatee halaalaa as arku san jalatti if arke. Dila deemu kanaas
keessaahuu eega daawwee dabree dabbaalitti fuula deeffateen booda laga meeqa bu'ee bahee ooyiruu akka jettee ija meeqa qaxxaamuree goojjoo wayiitii fi jaboo deemee ammaas bobbaa loonii taalaalaafaa yoo taate malee ilmoon caraa waan ija isan dhawiniif eenyu akka gaafatullee dhabee rakkachaa osoo deemuuti darashii guuzaa takka dhaga'ee ittichi maqee guuza qamadii haramu itti achi dhiyaateeti fayyaadayaa je'eeni. Guuza fiif tahee daagaan lol waan ta'eef imaama wal saamaa darashuu malee arkuu dhiisii ha isa dhaga'ee hin jiru. Imar ifiifuu darashiin guuzaa qalbii hatteeti gaangeerra taa'ee caqasuuf seene. Wayaa Qadiir loladaadha Abdulqaadir Babbaane je'e tokko walakkaadha. Way holgodhuu gallaaliga loladaa Bakkaree furraa kaane. Fayyaaday ja'ani guuzni jalaa qabee. Bartuu waa qalmaa miti ashee lukkuu gorraate. Fayyaaday ja'ani guuzni. Bartuu waa bobbaa miti loladaa gosoo ramnu gorraate. Fayyaaday badani qabaa qote gaadhiira teenya ilmi baaraaree moggaase. Fayyaaday Hamboontuun abbeetiga loladaa kamiraa jasi baase. Fayyaaday badaa ibroo shataadha je'e kun itti aansee. badaa ibroo shataadha jiraa gaangeen dasteeni. Fayyaaday ja'ani guuzni. Bada namni waan fedhu dhabee lola daagaa nama dooniin jatteeni. Fayyaaday shataan jiraa meettaadha ulfoolleen kanuunuuti bakarwaaree je'ee bar. Bakarwaaree jiraa lammii hundaati. Bakarwaaree maqaa dhooyinaan fayyaadayin guuzaatiis finiinaadhaa dhufteeti lakkuma darashiin finiintuun ammaas walaloonis hiikkaa fageeffachaa deemte. Armallaa armishanii asheelleen armallaadha. Je'e jaarsi maddii as aantu tana keessaa darashu hamudhii oliin qullaa tokko. Wayaa asheen harmaan qabdu dhiira teenya dhaloota moo aanoleedha. Aanoleen ati baantu eentu ashee fafeeyse. Itti fufe kun gamasii. Way warra baasan geetigaa eentu yaameetti geesse. Goobanaa dacheedhaati yoo deddeemtu dhageesse. Deddeemtu waan dhageenye odoo deemtu nageesse. Wallolulleen ni jirti sabbaa sangee sun raajaa. Je'e duuba jaarsi. Walganuulleen ni jirti talma dacee sarraajaa. Hoggaa ji'u fayyaadayii guuzaa gubbaadhaan ililbeen danuun takka itti qiliwwifnaan bakka jiru if arke imarsaalii yaadaan sokkee. Hashni dhufee shikif ja'aa jechuu isaaniiti beerri wanni ililcheef. Mirqaana jimaa osoon tahin hamilee darashiin uumteen eega imaama lakkisanii gama caayaa dacha'utti jiranilleedha. Jarri waa haraan beeku eenyumaa deddeemaanii. Jechaa deema jaarsi. Fayyaaday jechaati jala yaa'a guuzniniis. Hanni isaanitti duule yaayaa alii sireefaanii. Lafee warsee isaan cabdu lamee waliin cabsanii. Oromoo lammii xiyyanuma waliin cabsanii. Tan jettu irratti caayaa ga'ee qubate guuzni. Imariis akka tokko tattaheeti ija hiruu malee osoo waan maqeefuu hin iyyaafatin ooyiruu maddii dhaabbata. Nama malli dhibeesni fakkaata. Hangaddaa fi gammachuun duraa wal laaqamte. Dila faaya uumaa kan daawwachaa dhufe sanii fi danuu roorroo seenaa kan dhagayaa ture kanaatu irratti wal ga'ee sammuu qirqixa. Tanaa fi tana jidduudha abbaan guuzaa kan guuza booda aanee gama caayaadhaa deemu arkee. Obbolee isa maal ajamte jechaa itti gad dhufe. Imaltuudha je'een imar sammuu fi arraata isaa hawal habaabe waliin babarbaaddechaa. Warra eessaati silaa? Abbaa guuzaatu gaafata. Ana
imari. Isaa deemta silaa. Abbaa guuzaati. Ani kuni warruma haramaayaati bacaqqe. Hoggaa imarjuu. Ganamuma kanaan achii ka'e jechuu baattu. Jeeni abbaan guuzaa. Lakki miilanaanillee je'eeti usa imar arraa tararraasee. Waan fakkeeffadhu'ee. Je'eeni abbaan guuzaa dubbiin hin taaneefi. Akka seequu ta'eeti. Kaleedhaan achii ka'ee je'e imar. Akkanan jettuure. Abbaa guuzaati. Addeellee tana buleetiin ganama kanaas qaceele'e. Isaaf deemta silaa. Tooruma mooraa fugukkanaan gaaje'eetiin. Ol gori haa hara baafattee deemta. Jeeni abbaan guuzaa. Ol goruullee dhiise. Je'ee osoo imar hin fixatin. Gooroo tana taatuu hojjaa shafgootee deemtaa ol gori haa. Jeeni abbaan guuzaa ammas. Hangam takkaatu naa hafa silaa. Imariitu gaafata. Ahaa, nama biyyan beeyneen seeha. Abbaan guuzaatis gaafiidhaan. Wallaahi dabbaal baanan kana halaalumaa as arkuu malee amma duran dhufne. Jeemar warra gooroo gadii ta'ullee dabbaal arkeen beeku jechuun xiqqoo if birrachiifte. Akkasii. Jeeni abbaan guuzaatis nama biyyan beeyne ta'uusaa hubannaan daranuu gargaaruudhaaf if qabee. Bar bakkumaan itti deemu tanaan isin gaafachuudhaaf ol gore. Jeeni imaris fuula gaarii garraan. Samaa ol gortee xiqqoo haran baafanne si qajeelchina. Je'eeti. Joolle. Jee abbaan guuzaa imarirraa gaangee fuudhuudhaaf harkatti achi laachaa. Haajaa jabduufiin deemaa silaa anuma qaceelchitanii deeme hoo. Jee imar ammaas haalli abbaa guuzaa itti ulfaachaa. Mooraa fuguu hoggaa jettu. Jeeni abbaan guuzaa deebisee. Dhaddachaa bakar waareeti bakkiin itti deemu. Je'eeti addaan baaseef imaris. Hooy. Jee abbaan guuzaa keessummichi sooressa isaanii maqaa dhooynaan daranuu ulfeessee. Hammanumatti jilba gurraan haffalleen tokko sak jechaa dhufee abbaa guuzaarraa gaangee fuudhee. Abbaan guuzaatis imar dura bu'eeti waliin gama caayaa qaceelan. Hasha diduus hojjaa shafgodheeti jimaa raabsaniifi. Hoggaa inni mallaa takka qaarsu. Eenyu siin jaan silaa abbaa dhiiraa. Jeeni abbaan guuzaa. Imar saaliiti. Jeeni keessummichinis. Bar bakar waaree himannaanin waluma barraa huujee. Jee abbaan guuzaa ija kabajaa takkaan imar mil'achaa. Gandinis achumaami. Jee imar teessoo bakar waaree tan biyyanaa beekuu fedhee. Bakar waaree moo. Je'eeti gaafiidhaan deebiseefi abbaan guuzaa. Jee imaris akkaataan namtichaa dhibdee. Ati eega as geesse dheeyxee barhumaa. Je'eeti. Joolle hojjaa waa kana gijaafi. Jee abbaan guuzaa. Nin qabaa barkuno. Je'eeti haasa ol fuudhee garsiisa imaris. Jidduutti. Haasa galfadhaa gaaboo isiniis. Jechaa guuzasaa afeereeti. Barnutuu isumaa abshiirumaa. Jeeni abbaan guuzaa. Ganduma kanaan seeyaahu wallee. Hoggaa imarju'u. Bakar waaree moo. Jeeni abbaan guuzaa namni simbeeyne simmadaaliniin baanan sun qalbii keessa dhuftee. Bakar waareen baantu. Gaafateeti osoo deebisaan eeggatin. Laga mixee qofa osoon tahin waan gaara mul'ataa kanaas taatu bar. Lafa qofa osoon tahin suduuda kanaan hamma samiitti isumaaturraa owwaata. Jeeni abbaan guuzaa eenyummaa bakar waaree hoggaatti himu. Bakar waaree haaluma isaarraahuu ibidda lakkaawwachuu baatullee jiraa gosaatiisi. Jaarsoo bakka bu'ee haayaamamuu malee kanneen afuran qalloo abalufaadhaan qaba je'ee lakkaawwatu keessaayis tokko isa. Sirni gadaa waaltinaa'uu dhabee ifumaaf eega if darrachiisee jaarraa lakkaawwatullee
raabaa dooriin bareentumaa kan fugugis cabuun weerar arabaa kan gadaa lamaan duraatiin tahullee eega arabni bahees gurmuu akka bal'aa buubaa galmoo hormoosotii fi caammaan wurfaan qabaachuu turanii san heluu baatanillee eega ituun minilikiin weeraramees baatii jahan dabranii as ona afran qallootii fi kan anniyyaa qofarratti as kottoonfachuu mudatanillee haaluma jiru kanaa wajjiinillee ta'u bahar waaree gumii bultum tan raabaa doorii bareentumaa ja'amtee beekamtuu fi addeellee maadheeffattee fugug bulchituu tana keessatti qondaala guddaa birmajjii kanaati. Imarsaalitis eenyummaa bahar waaree dilanuma wallaalee osoo hin ta'in teessoon isaa tan inni beeku laga mixee waan ta'eef asitti gandi isaa Yowaahuu bakki inni jiru bakka akkanaati jedhanii akkatti himan barbaadeeti daddeebi'ee gaafachuun isaa. Teessoon laga mixee Yowaahuu baddaa gaara mul'ataa dhaddachi siranaanis galma addeellee Yowaahuu mooraa fugug tan dabbaal duubaa taatullee capha'ituu durafaa irra guddaa araabaa wajjin ona jaarsoorraa hamma anniyyaatti kan baabbileerraa hamma oborraatti achumaan ituu keessa hamma laga hawaasitti biyya bulchuudhaaf dhawaataan waan tarree godaananiif tarree godaanuu baataniis malkaa gostitti galte hundarraa yaamamanii waan amba dubbataniif akka tasaatti haajaan gandaa ooftuu jiraachuu baattus bultii warra hoojumeefis gulantaa shan jidduu waan faraqaa deemaniif bahar waaree as ta'anii bakka akkanaati jira jechuu dhiisii faana dhawanii arkachuunuu laayyoo tanaa miti. Dila abbaan guuzaa bahar waaree eessaa fi akkamitti akka arkamu yaadu kana guuzni caayaa jirus nama bahar waaree himatu taachaa kabajaan keessummichaaf qaban daran taatullee maaliif akka bahar waaree barbaadu ammoo if gaafachuun oolle dardara haaloonaa dhawaa jechuudhaaf deemu akkan jenne imar waa tara namaati. Dhibillee harka if kennuudhaaf deemu akkan jenne guyya deema. Darree namaati akkan jennes gaangeen deema. Jiraa gosaati akkan jenne ammaas kopha deema. Tanaa fi tana jidduudha jaarsi gurraachi marxoo malee mudhii oliin qullaadhaa kan reefu darashu sun jimaa lulluqatee tamboo haayyachaa fayyaada je'e bakka taa'uu ol hiixachaa haahaanuu jechuusaati. Jidduu guuzni lafaa ka'uudhaaf gariin hojjaa qicachaatii fi kan qicatees lulluqachaa kun tamboo marachaatii fi kan maratees qabsiifachaa jiru tana. Garaan nifaan dhiiroo je'e abbaan guuzaa harkee yoo jiraate iyyaafachuusaati. Xiqqoo dhibaawaniiti. Yoo jidduu tana taate malee torbaan dabree asuma turanii miyyoo kiyya je'e tokko guuza keessaa. Torbaan akkamatis dheengaddaa hu arke je'e kun maaliif haleehu mooraa fugug tana jiran jaani je'e kan sadeessaa. Har'a hoo dhiiroo je'e abbaan guuzaa ammaas. Bahar waaree halee mooraa fugug oole jechuun har'an fagaanne jechuu akkan ta'in waan beekuuf mirkaneeffachuu fedheeti. Har'an hubanne halee ammoo raadayaa yaatana bulaniin se'aa barakawaan keessummaan itti dhufteeti je'e tokko. Ibroo shaxaatu dhufe jaan dhugaa je'e kun roobaa gaamootin jaani je'eeti habiraa tokkos osoo deebisaan arkatin sagaleen fayyaadaya jettu takka dhagayamte. Yuyyaa roobaati ture hagaagura fannifachuudhaaf deemu. Mooraa fugug qaxxaamuree dhufuusaa hubannaan gaafataniiti bahar waaree naannawa kana jiraachuu malee har'a mooraa fugug akkan jirree fi eda mana jaartii xiqqoo buluu malee bultiin edanaa eessa akka taate amma dura akka hubatin itti hime. Wanni guddoon naannawuma kana jiraachuu isaanii akka tahe walii galaniiti eega keessummaa qabaatan ammaas bakki buluu malan mana aayyoo siree harraadayaayyaa Yowaahuu mana aayyoo daroo habirbirsaa bakka lamaan tanaan achitti yoo bulaniis mana aayyoo dakkaraa hangurawaa taachaa shalaganii sadeen irraa ham akka tahe ammaas darasoota sheeticha olla abbaa guuzaa kan naannawa kana hundarraa dhufu gaafatanii faana arkachuu akka dandayan tilmaammatan. Imarsaalii abbaa guuzaatii wajjiin galee dandayamu edana
hanqattu borumtii akka wal qunnamsiisan itti himaniiti nama boharsu dhiisanii fi lafaa ka'an. Inninis fageenya lafaatii fi bareedina biyyaa keessaahuu gaarummina namaatii fi hunda daran ammaas eenyummaa bahar waariidhaa if dura qaqqabaadhaati caayaa taa'ee yaada malee lulluuqachuu seeneen. Guuzninis jechaa imaama tokko darbeeti hala madaarratti ziiz jechuu eegale. Imarsaaliitis darashii hasha duraa san yaadachaadhaati tan akkasii keessa barbaaddachuudhaaf gurra liqeesseefi. Hundi darashuus tan imar boojite ammoo tan jaarsa marxoo malee mudhii oliin qullaa haramu saniiti. Mul'ata yoo gubbaa baane je'e duuba jaarsi. Mul'ata yoo gubbaa baane dabbaan naanna'uun geenye. Fayyaada Guuzninis. Abiyyoo abbaa guusaa badaa abiyyoo abbaa guusaa fayyaada hin dhageenye. Abbaa guuzaatiif deema'ee jaa'imariis bakka taa'uu guuzaa wajjiin fayyaadee jechaa. Asiiniin gadi deemaa. Jee abbaan guuzaatiis fayyaadee keessatti. Asiiniin gadi deemaa karaa gaara buraaqi. Guyyaa keessattiin taa'uu guyyaa koo naa carraaqi. Firraa deebisee jaa'imariis bakka taa'uu qalbii isaa keessatti abbaa guuzaatiif tumsaa. Biitii teenya baddaadhaa biitii teenya baddaadhaa. Itti fufe jaarsi. Biitii teenya baddaadhaa baddaallee horomiidha. Soogiddaa rigee nyaataa soogiddaa rigee nyaataa beerilleen gorommiidha. Fayyaada Guuzni. Atilleen na dhoorkatte intala deessa akka aduu ibtu. Anilleen numaan fuudhe kunoo hulaallee narraa fixtu. Fayyaada Guuzni. Bada dhiirti waa dhiiraa tadirree mana goote. Booso silaa bineensaa addunyaan nama goote. Hoggaa jaarsi ji'u hofla cicha imar walaloo jaarsaa daran marxoo isaa tan osoo ol maramtuu hamma sabbataa takka galtee daawwachaa muummee shorrooti maqaan isaa. Kan hoggaa haramuu akkanaa hoggaa haafafaa akkami tan jettuus keessa jirti. Akkuma imar baanuu durumarraahuu muummeen mirqaane je'eeti irraa maqee bira dabra beerri haraayaa'uu isaa haafu duubaa laalanii waan biraa akkan agarre. Hasha booda osoo Guuzninis darasheen quufin osoo inninis caqaseen quufin hoggaa jaarsi. Aduun dhiitee galgalaa aduun dhiitee galgalaa loon galee miti yaaba. Loon galee miti yaaba aduun dhiiteen deebinee waa xiqqoon harka saama. Ju'u guyyaan dhumuu bate imarsaalii ooyiruun dhumuu baattullee. Oolma edaagaa tanaan goolabaniiti imariif jidduu buusanii mana abbaa guuzaatti waliin galan. Guuza galfataa ta'uusaati. Guuza gooroo gadii kan waliin oolee gargar galu san malee hangaara gurraachaa kan ooyiruu oolee mana galu kan hoggaa arku imarsaaliitiif marraa duraati. Haawwanis gala guuzaa waan beekaniif mana afaniiti hiraatan baddin malee hojjaa dhaabanii fi namuu coree guyyaa fiinxaa firii irratti hambifate hadheessu seenan. Imarsaalii guyyaan isaan hanqatee galgalaas afeerraa dheereeffatanii jaatanii biraa ida'achuun maaliif akka barbaachise ajaa'ibaa tureeti. Guuzni mirriga eegallaan eegaan karaa bule bagaan as bule jechuu mudate. Wajjiin jechuu dadhabullee isaa guuza daran hamuunee way mi'aa yadalootimtu way hadhaa roorroo isiin himtu jechaa mataa raasu guuza gaggeessanii hiraata dhiyeessaniifi. Nutti nimnagaatis keessummaan qaba jetteeti nyaadhu jiini gaamee silallettu garaan beeluma jibba. Jechaa hagaa dhufteeti. Numa nyaadhaa gaamee beelarra boka hawayya ja'anii miisilallettu. Jechaa lafa keesse jaartiin abbaa guuzaa hillaleele haqalamshiisha hoojariin daboolame tokko. Silallettuu keessummaa fi du'aaf waan qophaa'ani xulug jiime. Jechaa harka dhiqachiiseeti irraa bane qorii abbaan guuzaa. Shuuruu affeellamaa tan qanxuun marqite.
walakkaa isii taakkuudhatti gad urteeti beeysaa dhadhaatii fi nadhii deemaa waliin bulbultee hoodho jetteeni. Bismilla je'ee maddiidhaan kutateeti walakkaadhaan cuuphee afaan kaayate. Liqimseeti mi'aan laagaan itti yaatuu fi urgaan huuruudhaan ol dachaatu si'eessinaan haamayoon talaa je'e Imar qalbii isaa keessatti haadha manaa baanee tamoosina qanxummaa fi suubbummaa walirratti qabdu jechuudha. Nyaadhugaa Ja'ani abbaan guuzaa amma ittiin jira jechaa darbateeti alhamdulillah je'e Imar qanxummaa jaartii dinqisiifachaatii fi gaarummina jaarsaa galatoonfachaa. Hamma isaan hiraata nyaatan isiin ameesa jala jirti. Oowwaa amma elmite hoomachaa wajjiin itti kenniteeti hamma inni unu bakka rafu qopheessuuf seente. Madabee xiqqoo afaa haarayatti fiddeeti maasii dachaa teessu irra gadhiiftee maaltu hafe jetteeni jaartiin abbaa guuzaa. Anteeysan tana akkumaan itti himuu waan beeku barkeessummaan fuuluma bulti je'e Imar cinaacha lafaan ga'ee. Keessummaa waa sadiin bulchan ja'anii bar je'e abbaan guuzaatis Imar cinaan diriiffachaa. Sadeeni je'een Imar. Hal'oo rifeensa hin qabne lafee foon hin qabnee fi foon lafee hin qabne je'een abbaan guuzaa fuula ilqee fi arraba jechuu isaati. dubbii miila bakar kutaa lammaffaa tulluun maal jetti? Badanamaa fedhiin daangaa qabaachuu baattullee warra gaara mul'ataatiif shanan gannaa gannillee walii lamaa keessaa habaranaa laga ce'uu dhiisii manaa bahuunuu akka jabaa turtullee eega birraan baree as ammoo lakkuma buluqiin dheerattuun carraaqqataan bobbaa fageeffatee imaltuunis miila dheereeffachuu jalqabaniiti jiran. Lakkuma haajaa wal aftee gama dhaddachaa dhuftuunis miilli bahar waaree barbaaduu baay'achaa waan deemuuf amma achitti bahar waareetiif akka abbaa warraa tokkotti bultii warra hoojumiif faraqaa eeggachuu dhiisii mana yaadachuunuu dharraa ta'uusiiti. Jidduu tanaas dubbii tan baallamaan turtee fi tan amma dhufte jidduu takka dubbatee tan baallamachaa tureeti. Gam tokkoonis keessummaa simachaa akkasumaa wajjin ammas tanarraatiif qophaa'utti jira. Halkan edaa tureera fullee ganama kanaas bariisaadhaan ka'uun isaa tanaafi gabbahee ol deebi'eeti. Intal je'een jaartii guddoo baanee dammaysuudhaaf hin dhageessu. Intal sire jechaa lullullaan dammayxeeti. Suddan jette aayyo siree ija rirrigachaa ol godhattee. maal je'een inninis gubbaa dhaabbatee xiqqoo dhibooyiteeti. si jetteeni guftaa deeffachaa. barammumaan tana jetteeti itti himus seente. faradoo lamaan tee tana keessaa hateen beeku tokko badeeti barbaadaa bargaatti buunee dhabne eeguma sabbarree galatachaane jaarsa totorraa tokko wal afaan dhufne. Farda akkanaa tokko wayi gartee abbaa guddaa jeetiin gaafadhe bar waraabeessaatu nyaatee naan jaarsi eeysatti jetteen ati laalkuun odaasan jala nyaatee jeeti gamatti harkaan achi nu garsiisa jaarsi oduma kana dhabnoo nuti dambii tanaan garamii jetteen ati dambii takkaatu akkanatti nun gama dhaabbata barkanumaatu isaa nuun jaarsi.
sakun totorra anjaarsaa dambii fi odaallee duruu addaa wallaalee injaan garaa kiyya keessatti laal gaafa nuti ijoolleetu dambiin xiqqoo takkaatu odaa fi inta gubbaa lulata tura keessa kanatti itti guddatte odaa liqimsitee kunoo amma ifii dhaabbatti hin ajaa'ibdanii hunja ajaarsi kun ahaa jechaati dhap jettee laalxaati kun akka nama ammaan dura dubbii tana quba qabuu tokkotti ajaa'iba natti taateetiin duuba kuni muka moo bineensaan je'eni mukni muka nyaatu hofla cicheeti akka jetteen dhageenyee naan je'e jinniin akka moggaan ji'uun tagoda wanjii keessaa walliftuyaa maal jetteen je'een hoggaa shaniin takkaa yaa odaa odaan ka bultume yaa dambii ati hoogostamii jetteen bari hamoo dhufee dambiin guyyaa helte ifii bakkan qabdu odaarraan biqiltee jettiin jeetuun ammaas jalaa qabdee hamma isiin fixattu cal je'ee caqasaa tureeti khayri waa khayraat je'e baharwaaree hundumaafuu gam tokkoon manaama bariisaa ittuma lafaa ka'an tan jettu ni dhagaya manaama ayyusreetis tan itti dhufe hedduu waan qabuuf hin tuffatu karaa kaaniin ammoo manaamni akkumatti kan ta'a irra guddaa ammaas abbaan ta'u tan jettuun areera ifti qabuudhaaf jecha fakkaatti baharwaaree dafee khayri waa khayraat jechuun isaa hundumaafuu mee dubbii irraa tana suutarraa deemate jetteen isiinis badheessa dabre kana keessa ture guyyaa bariitee aaminaa dubraa dardarri weedduudhaaf shashaqachaadhaati hamma aamina naannoo dhawattee dhuftu eeggachaa jiran haati aaminaa heerumni aaminaa isii kan cabsaadhaa dagaggamatti ta'eeti afeerraa boruu dhaqqabsiisuudhaaf hagaa fi booroo jidduu batachiti damsho abbaan aaminaa takkaa akka guyyaa saniitti kan gammadin fakkaatu akkaan taatuu akka maleen taatuu muqaddaman talaa abuuruusaatii miree guyyaa aalii gandaa tan dallee jaartuun fayyaadaa jechaa ooleeti galgalaas achumatti coree guyyaa fiinxaa firiirratti hambifate takka afaan kaayechaa waarii dheereeffate deemuun dhibdullee faraqaan bultiidhaa mana jaartii taanii waan taateef hafuunis dhibdeeti sababa babarbaaddachaadhaa ture aamina dhuftee ijoolleen shaggooyyeedhaaf waalideeffachuu eegallaan tamboo lama maratee takka qabsiifatee taan gurra jala kaayatee akka nama okkoynaa dheefa deemuutti halaw je'ee karaa mana jaartii taanii kute damshoo dheeraan hammasuma takka qaama bal'atu sun babaxxeesaa kan qoreen ittiin aylifne saniin kurkurruu dhiitaa galeeti isumaa hulaa bira ga'ee qashamiin wahii takka hin xilifiin gurrarra baate qaxii dhukii malee xiqqo if booda deebi'eeti golgola je'aatti osoo ija baasuu saara baaqil hasosossoo arke akkuma gaggodhateen kurkurruu wayyaa takka arkateeti qub tokko dhaabbatee hoodho je'eeni humnaan qaba je'ee damsho biratti qeeransi adurreedha yoo qonnaa qarxaan inni darbu dhagaa gaaraa ka'e fakkaatti qaajilli harkasaa hamiila nama garii ga'u sun fufuddaan qubbeen isaatiis shanacha bal'aa sanii wajjiin sibirtaaweeti qixa salaamxaa kanatti gonjolloo jala dabee hafe hammasuma takka biifleedhammaas dhagaa harki sun darbate osoo hin ta'in waan dhagaan sun harkateen baantu dhagaan xiixaa dhaqee duf jechuudhaa fi sagaleen dhalaadhaa tan jettu takka dhagayamuun takka taateeti hi'ii takkittii malee haxuphii dhabnaan bineensa seehee jinni dha'uusaa if shakkee akkuma ifirra achi garagaletti hulaa manaa tabanaa arke. Intal jechaa hoggaa ol seenu ijoolleen ni rafti haatiin jirtu. Mommo je'e damshonaasuudhaan ala gabbatachaa dukkanaa wajjiin manuma isaa karaa wallaaleeti wadala harree kan ciisu rabbargaafatee wadalli oliin ka'ee mataadhaan lafa gaddeebise faltii boorachaa lafaa utaaluus miilli corroqa seenee lama dammuu cocachiseeti gitin tiraachaa bahee cipha dheeraa hulaa duraa gubbaan qaaree saara baaqil duuffisaa dhaqee reefa moomoo bira lafa dha'e.
muqaddamni aaminaa awwaalcha ayyudaasiitiin dabaalameeti gosti galtee du'aa fi heerumninis isaan lachuu tokkolleenuu osoo nafin hamma asii aamina qarxan achii moommoo tafaaqadaa hoggaa gamanaan haaqara'an gamasii janaazaa salaatanii mana kanaa aruuza haanii meeytaa baasan waan galees beekaniiti awwaalchaan hangafanii dhiiga itichanii dubbii amboomsan bahar waareetii fi orfoo malees jaarsa ambaa kan jidduutti dubbatuus afeerrataniiti gumaa dubbatanii imimmaan qorsuudhaaf ammoo birraa kanatti baallamatan jaataniin mooraa fugug tan torbaan kanaatiis tanaafi mooraan fugug teessuma manbultii gurguddoo tan 12 alaati dubbiin dhiigaa malkaa tarkaanfattee mooraa fugug dhaquun ammoo ulfina dilasii qabaattee osoon tahin bahar waaree malees jira anniyyaa roobaa gaamoo kan jidduu taa'uudhaaf afeeramees dabalatee ibroo shaxaa kan dhibileen itti dheeysee fi soorayyiin gurguddoon akka isaanii miilanaan waan wal arkataniif jarra kun ammaas jiraa gosaa qofa osoon tahin miskoorota caffee sabaallee tahuu baatan miseensota gumii raabaadorii waan ta'aniif shanan gannaa roobni hammaannaan laga ce'uu dhiisii manaa bahunuu akka jabaa turullee amma eega wal arkatan haajaa biyyaa tan wal aftees miilanaan waan laalaniif garaaddan meedhichaa kan isaan iyyaafatu dooginyoo fi damiinnan warri ol iyyatu quba qaqalleeyyii fi akkuun abbaa dhimmaa kan murtii eeggatus dabaaltota isaaniitii wajjiin meeqaan tamta'aniiti mooraa fugug jiran badhee isaasitti teessumti akkanaa mooraa fugugiif tan duraa waan taateef orfoon garaattichi naannawaa dheengaddarraa kaaseeti bakkee qopheessuudhaaf ganda bobbaasee hamma kaleetti hadaa soguranii daasa dhaabaniitii fi afanii akkuu namaa kan miilaa fi fardaan itti yaa'u wajjin mooraan fugug tan dheengadda mangallaa hurphoo turte har'a magaalaa shullukkeeti fakkaatti. Eega sooreyyii simatan booda ammoo sagalee fi sochiin hundi hamma liphuu takkatti caltaateeti akkuun caayaa dhaddachaa cabala godhee taa'us heddumminaa wajjiin gosa galte osoon tahin magaalaa asoosamte fakkaatan kan sosossoowu yoo jiraate dalayduu haasa deddeebiftu qofa kan dubbatus sooreyyii hamma sirni haasawaa banamutti naga wal gaafachaa wal bohaarsitu qofa hoggaa wal iyyaafataniis namaas qofa osoon tahin muhaa citaalleen osoo nafne dhiiraa dhalaadhaan xiqqaa fi guddaanis maatii fi waatiinoo alaamanni kame ollaa fi aaliinoo jechaa wal odeeffatan juuzni salaamtaa raawwachuu mirkaneeffateeti tulluun maal jetti je'e bahar waaree oduun haarayni maaltu jira jechuu isaati namuu tan naannoo ifii hoggaa gabaasu irra guddaan haasawa isaanii hammeenya ganna dabreeti ture gannuma kanaatu yoom takkaa garre ja'a tokko hoggaa jalqabu jiirkaanoo samiitu uratee malee ja'a hun hoggaa itti fufu bakakkaa fi hancabbiin hoo ja'a kan biraa itti aansee hurreen hoo bardhihaa fi bariidhan wallaalchifte halkanfaa qabriin hammas takkan dukkanooytu ja'a kan baddaa waan samii bu'ee dachii waan dadhabduu malee ganna kana bar khitarna bidhoqqeen kutu ja'a kan haramfamaa laggeen keenya kanan arkinisi booruu dhiisii xaliila saatuu addoonaamii sheekii shariifuu bar lagas hin ceesisu ja'a kan gammoojjiitiis itti aanseeti gadaan hoo maal fakkaata je'e bahar waaree kunis juuza biraati sooreyyii daran waan raayiduun jettu eeggata dhaddachinis sa'aduun ar'aatone je'e jaarsi sadachaa kan jiraa anniyyaati wajjiin dhufe tokko harka tokkoon firii wayii hammaarratee kaaniin moluu mataa isaa tan fuulaa fi jammura walif fullaafte takka haa xaawwachaa areeriidhamoo adulaadhasa je'eeti gaafiidhaan deebisee fi roobaa gaamoo jiraan anniyyaa adulaadha sanuu adulaa hormaati ba je'eeti dhagaana qusseene jaarsi khabiir aadam qusaa ha ibroo shaxaatii wajjiin meettaarraa dhufees orfoo cinaa taa'eeti kitaaba eegaa hamma ha dhagaa naquu jalqabee fi ha kitaaba laaluu eegalees fixatanitti
Abdullaa Mu'minaa ammaan dura hin buhaawin malee kun khalibaana ta'aarsu har'ee qalee moora laaluu fi katapha ijoollee hordofee tafaa'ula himus namuu waan faalli isaa farrisu osoo himaniiti. Bineensi bal'aa tokkos dhihoo sanaa je'e jaarsi gobeellee kan afaan waraabeessaa beeku tokko. Saani badee wahuma gaarii himtanii dirmadhaa maa jala fiddaniif deemaa bar. Je'e orfoon hadiinii fi hadiisa malee raagaa fi faalan feene akka qishinaatti arraata qaxxaamuree takkittii hoflaniiti itti fufi ja'aniiniin. Jaarsi usnaani meeqa yuuse silaa je'een Ibroo Shaxaa. 13 yuuseeti ta 14 rabboo'ee beeyte je'e jaarsi. Maal jechuu saatire je'een Ibroo Shaxaa ammaas. Ashuuraa tanaa nyaachuu isaa mooji. Hoggaa jaarsi ju'u shuuroomoo je'een orfoon tan qishnaa. Orfoon namaatu quufatti nurraa hafuu taa'aa ja'a barinuma. Tan jettu deebiseefi jaarsiniis. Sumaa magangaa afaan saa beeko je'een ammaas orfoon ni seeqe namuu. Waaniin an nyaachuudhaaf deemu maaf na jalaa himtaa je'eetu kan dura nyaatu isumaa miire. Je'e orfoon itti aansee hundi isaaniituu hoflaniiti urjiin hoo maal jettii ja'aniini jaarsa gammoojjii huuseetii dhufe tokkoon. Achi falakni kun jijjiiramu oola jettaniiti. Je'e jaarsi tamboo horjoo keessaa qunxuuxxate hidhii jalatti awwaallachaa. Jijjiirama akkam je'een bakar waaree dafee. Torbiin takka hoggaan laalu hin baay'ine wallaahi baranaati warri samiitiis waa gaarii himu. Je'e jaarsi tambootu tufaa. Ati yoom dhufte immoo silaa je'een orfoon sesseeqaa. Eessa hoggaa jaarsi ju'u warra samii biraaha je'een ammaas orfoon qishnaa fakkeessee himtee balaaleffachuudhaaf osoo tana hoflaniiti. Akkanaay je'e jaarsi sadachaa hadhagaa naquu turees firii isaa guduunfachaa. Hayyee je'een bakar waaree ni use jaarsi. Akkami silaa je'een roobaa gaamootiis itti aansee akka fuula umriin shubde san daranuu susuntuursaa dachii eeguunuu hin gammachiifne fakkaata dhagaan. Himiumaan sodaatini bakka cabxee naa yaaftu je'een Ibroo Shaxaatiis rakkoo jaarsaa arkee akkam je'ee akka himu if keessa barbaada'aa tureeti. Sadiin naqee sadeenuu 13 dhaqee je'e jaarsi. Xiqqoo useeti gaafa 13 dhume kana beeytaa. Xiqqoo dhibaaweeti ammaas. Sagaliin hakaafee diddiimattii je'e namtichi. Je'e jaarsi duuddumatti. Jaarsi maddii qaqqabuus 13 Oromoodhaaf lakkooysa ir'uu muyoo hongoo hoola hanquu fi gufullaa tahuu waan beekaniif hunda isaaniituu qalbiin akka cabxe fuula isaaniirraa mul'atti. Tanaa fi tana jidduudha. Allahumma salli alaa Muhammad. Uduu ajamsuu beeytaa. Je'e Habiir Aadam Qusaa ha kitaaba laaluu turees kitaaba isaa haliixatti deeffachaa. Uduu akkam je'een bakar waaree. Hammanumatti barnootu jaartiin jaarsarraa udu'ani cabsiti moo hin cabsitu tan jettu wal su'aalaa tureehi addaan nuu baasuudhaaf kitaaba laalanii Habiirri faan. Je'e darasoota fuula Habiiraa dura taa'ee ilmii muxaalu keessaa tokko. Edaa dila gadaan maal akka fakkaatu nuuf laaluudhatti jira je'anii obsaan eeggachaadhaa turan kana hunda takkallee irraa quban qabu Habiirri. Hofla cichan hundi isaanii hamma garaan dhukkubutti. Hiiga maal isin maal jettan? Ja'a Habiirrinis hofli mandii kun ajaa'ibatti tahee. Lamada hoflan ammaas wajjin koflu seenifirraa Habiirrinis waan biititti kofaltullee beeku baatu. Itti fufe hofli daranuu warra itti hoflu wajjin ifitti hofluun Kabiiraa hofla sadeessaa uumtee. Lakkuma hofli oowwaa deemuun ligibaa dhufuu isaa arkeeti. Bargaa fi bareedduudha kaaftee darasaani Habiiramee addaan nuuf baasaa haa numa hundaafu je'een Ibroo Shaxaa Habiira jajjabeessuudhaaf.
numa hasalaatu hundaafuu gaariidhaa bar'ee je'eeti duuba ni cabsiti moo hin cabsi ture je'eeni roobaa gaamootiis jiraan anniyyaa habiiruma habsachiisuudhaaf itti aanseeti satanamaa habiiraan dhibdan anuu isiniifin addaan baasa je'e Bahar Waareetis hayyee je'aniini heeraa fi seera malee Bahar Waaree ilmii fi hadiis akkam beene osuma beekanii tanuma hilaa takka salaatan baantu je'eeti kharaadaan beeku rabbii taatu immoo ni cabsitii miti ni cabsiti jaartiin je'e Bahar Waaree sasseeqaa akka taphaatti orfoo dubbiidhaan tuquu isaati fakkaatti orfoon namni salaanne raada adabama tan jettu labsinaani salaata raadaa sodaa garaadaa tan jettu jala kaayeefi jedhama warri gaara mul'ataa akka qishnaatti tana qaxab je'eeti osuma taphannuu mee'ee je'e orfoonis jaartii hoggaa jennu hundaa mitii beekaagaa tan cabsituu fi tan cabsineetu jira tani haa qabdu hin cabsitu hoggaa orfoon ji'u jaartiin ni haan qabne tun taakkamigaa je'eeni Khabiir Aadam dubbiin hin galleefi itti maymaaheeti gaafa jaartii takkaa waan dhabde waan qabdu lama goonaan yaa'ii manaan dhabdu sadi geenyaan baarreen rushiin qabdu ha afurii qalbiin fayyaan qabdu shantaanaan takkani haan qabdu jechaan dhageenye je'eeni orfoon ammaas hofla cichan hundi bakka takkaa inninis Bahar Waareetiif akka deemu beekanii minnaagni akka tasaatti ka'e gooloo raagni reefuu hagoogisan hunda saaqee osoo wal booharsaniiti caayaa dhaddachaa jalaa achi bahee samii ilaalee Khabiir Aadam aduun ganama hamma darboo caafaa takka ol furattee gammoojjii gama bahaa gubbaadhaan halaalaa mul'attu amma handhura samii dhayxeeti sammuu dabbaal gubbaa jirti gad godhateeti dachi ilaale ammaas gaaddidduun dila ganamaa isa cinaa dayla galuu turtees amma miila isaa jiddutti galteeti jirti salaanni gayuusaati ol godhatee darasticha wiissaadhaan isa jala deemu tokkotti waa himeeti ooyiruu takka achi seene Khabiirri udu'aaf madditti achi baheeti siree shimbirroo tan dhiirti dhaabdellee ta'uu baattu diree ijoolleen suuyixe takka irra bahee darastichinis azaanuudhaaf darasticha siree gubbaa dhaabbatee akka nama suuraa ka'uudhaaf dhaabbata tottolfatuutti gamanaa gamas mimicciiramu arkeeti laal akkana deebi'ila xiqqo mallee deebi'i xiqqo ammallee jechaa qiblaa qaceelche sheetichi maddii taa'ee tasbii lakkaa'uu ture tokko darastichi qibla deebi'ee harka lamaan gurra qabatee Allahu akbar jechuu fi Abdullaa Mu'mina jechuun takka taateeti sheekha dhaapha je'een Ibroo Shaxaa ashhadu naagayatu takkittii duraa malee usnaan jidduu namuu bakkaa sosossoohu tana hofli maddii sanii ka'ee isaan bira ga'uu fi ol ka'ee darasticha akka nama hoshee gangalatuutti gadoo konkolaatu arkuun takka taanaan hammanuma taatu dilii xiqqoodhaa haya je'e Ibroo Shaxaa garaasaa keessatti Abdullaa Mu'minaa hammuma waan je'een dhabne takka waan darbatees bakka inni buusu waan beekuufi sireen qaarteenii darastichi kufnaan Abdullaa Mu'minaa malee namuu hofla cichullee darastichi biraa azaanuu jalqabnaan garuu ni use namuu Ibroo Shaxaa malee dilana hofluun isaa ammoo tan ammaa tana qofaaf osoon ta'in tan amma duraa hunda yaadateeti jimaan dawaadhaa je'an caamaanuur dhukkubuma ifiif deemmatuun haraaraadhaaf Abdullaa Mu'minaa biratti ammoo tun hin dalaydu jinni goda wanjii tan jimaan baalaa qamaa heeti ilaalaa jettee sirbituus jimaan sitti baalaa natti dalluu galaa ja'aani deebisee haajaa galte ittiin qamaa ja'a a'oorraan kaayadha haphii takkallee naan geessuu jechuusaati tan jabaattees toomaan itti arraabaa
gaaf tokko ja'an bona aaraa hanjimaan biyyan jirree Ibroo shaxaa irratti jiifateeti bada Abdullaa Mu'minaa taachaa barbaada meeqaan waa xiqqoo harawaacanii sanumaa wallee gurbaan dha'u hoggaa qil godhu mooyyee utaaltuu fi jimaa faffaca'u garraan jee ja'an jaarsi namni xiyya dha'uun beeyne fidhawa. Hammanumatti gurbaan toomaadhaan ilkee afran duraa qasha fifirraan gatuure tanuma jaarsi isaaf je'e tanatti osoo hofluu azaanni reefuutis isaan mirqaanin saniifuu waan ifirratti quban qabne takka itti tahullee akka eegas hoggaa dadisu warri afaan isaa beeku jalaa himutti ehiin ar'aatun ammoo waa akka Ibroo shaxaa seesanii miti tafaa'ulaatuu hin tahiniifi fakkaata. Salaata booda hafardii salaataatiif ka'ee salaatee hadirqama biraatiif akkanachi maqees hobbaafatee namuu bakka deebi'uu mirkaneeffateeti. Meegaa haajaa nama bira teessu takka biran ta'aniiti akka aadaa nu godha manguddoon caayaa. Je'e Bahar Waaree eeybaan nu banaa jechuusaati. Eeyba manguddoo sadiitiin hangafeeti. Haasa dhiiraaf kaayan gaa silaa funyaan hin kaayanii. Je'e ammaas sududaan gama dubbii tarkaanfachuu duratti jaarsi jidduu jiraa anniyyaa taachaa eeruudhaaf itti aanseeti. Jaarsaa jaartii jeese dhiiroo teenya duuba dhiblee harki dhiigaa ijji imimmaanii karaa kaaniinis ibiddallee tahan isaan lachuu ilmaan alichaati duuba dhiigaa fi dubbi'itu waliin tokko gale tanaaf iyyannee baga dirmattanii anni jesitti gaba. Je'e Bahar Waaree. Eebar intalti ta eenyuutii jennaan tanam sadihiitii jedhan caammaanuur. Je'eeti may maaqsaan jalqabe roobaa gaamootiis jiraan anniyyaa sadeeni ja'aniini. Silallettuu mataa warra dhaleetu qabaa mormaa oliin ta warra dhaleeti garaa ulfa isaaniititti baadhatti duwidaas ilma isaaniititti baadhatti mormaa fi mudhii jidduudhaan tangosa isii qabduuti jaartiin tangosaa taatullee itilleen ta'abbaati mudhii gadiin tajaarsaati ha. Je'eeti kan seequu fi hama taalulu jidduu teessuma booharsee jidduutti ija dhaddachaa tangamas dachaatu garraan morma furee fi roobaa gaamoo. Namticha tokkootu gaangee qaxxisaa dhufe. Gaangeerraa bu'eeti harka lamaan ol qabee salaamtaa dhiheesseefi. Lafan nu qabdan. Je'eeni dhaddachinis bakka takkaa ha'uu baatanillee akka risaa bararuudhaaf qophaa'utti namuu bakka jiru lafaa ol hiixachaa. Ambayyoo maganiin sossoohinaa. Je'eeti bakkuma dhaabbatuun lafatti ariifate namtichinis. Asin taa'in ol dabre asuma gahe gamana kottu. Jechaa hunkaani dabarsaa geessaniiti bakka soorayyiin teessuun gayan. Eenyu abalu akka ta'e beekuu baatullee hamma soorayyii harka fuudheeti Habiir Adam cinaa teessan. Suphaaxani dide raabsaa fudhateeti minaa kennaniifi. Hamma isaan keessummachiisaa eessaa bahee tan jettu if gaafatan kana keessummichiniis hara baafachaadhaati isaan keessaa Bahar Waaree ham akka ta'e qalbiidhaan barbaada. Hunda isaaniituu ijaan irra deddeebi'eeti kanaa dhiiro je'e jaarsa diimaa gabbataa ciqilfatee taa'u tokko mimil'achaa. Luuccaa mataa kan arriin areerte moluun takkiftullee areenni meereeti dunfura fakkaata. Dhiira qoma buuqii kan baanan san je'e keessummichi qalbii isaa keessatti laphee jaarsaa tan gaachina fakkaattu san daawwachaa. Ija jaarsaa gurguddoo dumuca gaggeessu tan hoggaa laalan ji'a goobane fakkaattuu fi hoggaa inni nama laale ammoo akka namaatti osoo bareedduu akka leencaatti nama sodaachiftu san osoo eeguuti jaarsi magaaltichi dheeraan itti aanee taa'u. Ibroo jennaaniin maal jette orfo? Je'een inninis. Isaan lachuu Bahar Waaree akkan tahin mirkaneeffateeti kan sadeessaadhaatti ijaan game. Akka jara kaaniitti osoo hin ciqilfatin akka salaattuu attaayyaatu teessutti qop je'ee jilbarreef taa'a. Umriin yoo fagaatte 40 jir waa tara namaati. Dheeraallee ta'uu baatu gabaabaadhaasii miti. Gabba ta'aasin jaamu akka lafee babal'atuunuu jabaa bira dhiiraati qajila qaama nyaqii.
ilkaan hidhii haphii jidduudhaa addaatu honkona qarayyoo diddimtuu jidduu dhaabbatuu fi qiciicaa fuula gurraacha gubbaadhaan achi mul'attu wajjin gurraacha hoo kan haati Oromoo baantu san fakkaata. Osoo kana tahe je'e keessummichinis qiciicaa lammisaa ha isa dura taa'u osoo dinqisiifatuu hinaafee osoo hinaafuu dinqisiifachaa. Kana ta'u qaba. Je'e ammas eenyummaa Bakar Waaree tan ammaan dura laga mixeetti dhaga'e yaadachaa. Innaa waa gamnummaa dubbiin jalan galtu yoo arjummaa taatees dhabdee biraan galtu gootummaan daranii roorroon ittiin galtu Bakariin tuttuqaan khillee dhagaa loltu jetteeti dhiichifteeni dhiirti. Bada Bakar Waaree yaa bahee sanamaa osoo si deeyse haatee marraa lama jetteeni dubartiinis hellee keessatti. Hunda keessaa jecha tokko luqqaaseeti bahee sanamaa jeeninis if keessatti. Naman goomne hagamnummaa gootummaa fi arjummaa sadeenuu walirratti qabu jechuudha baheesni. Tanaa fi tana jidduudha sagaleen Bakar jettu takka gurrarra bahuu fi kan inni ta'uu qaba jechaa ture sun owwaachuun takka taate mata lule keessummichi baga ta'e jechuusaati. Roobaa gaamoo keessa yaame mil'ateeti gama keessummichaa as deebi'ee eeysaa baatan je'eeni Bakar Waareetis anaa je'eeti xiqqoo dhibaawee keessummichi. Warra isaati sila Bakar Waareeti addeelleedha keessummicha. Maqaadhaan itti jarjaruun itti ulfaatteeti gosame je'een ammas nooleedha. Noolee keessa mana gatooti abbaa eenyu sila je'eeni Bakar Waaree suduudaan maqaa gaafachuun rammaas ni use keessummichi akka waan abbaa abaluuti jechuun dhibdee tokkotti jidduutti nama biraa dubbiseeti abbaa eenyuti jette je'een ammaas Bakar Waaree keessummicha lamada jiraa jalaa usuu garraani. Kiyya nin fuudhini moo nin dhalini je'eeni Kabiir Aadam jidduu lixee. Gaafiin Kabiiraa keessummichaas xiqqoo rifachiiftee Bakar Waareetis xiqqoo aarsitullee lakkii fuudheesi dhaleesi tan jettu keessummicharraa dhageenyaani. Amma dura maqaan jijjiirrannen jettuure je'eeni Roobaa gaamoo huuba arrabni Kabiiraa buuse fuudhuudhaaf. Abbaa dubraati jaarsa soddaatii huuhaa je'e Orfoonis qaawaafe cuqqaaluudhaaf. Isaanii tana haasasu Kabiirri meeqa silaa dubri hoo jennaan laal kana jaarsa arrabarraa qola muratin je'e Ibrooshaxaatis garaasaa keessatti. Arraata Kabiirtichaatii fi isa fidee dhufuu isaatiif marraa lama if birrachaa xiqqoo dhibaaweeti tan jirtu baantanii je'eeni keessummichi jalaa usuunis itti ulfaatte. Jechuu malee osoo Kabiirri gaafii biraa itti aansin garuu uggurame Aadam Qusaa je'een Ibrooshaxaa Bakar Waaree ha obsa fixachaa dhufe garraan. Tan duutees shafiidha tan jirtuus tabarakaa jenne je'e Orfoonis dubbii gabaabsuudhaaf. Itti aanseeti barnuti hoggaa abaluuf ilmi dhalate jaanu taatu hasabaa tolu tahe san hanqattu ha gosaaf tolu tahe xiqqaattu ha warraaf tolu tahe dhabdee dhabdu ha ifiif tolu tahe kana didda shafii tahe jennaani je'e Roobaa gaamootis. Zaallaa gaafiin Kabiiraa aarsitullee uggura Ibrooshaxaa daran maymaaksi Roobaa gaamoo gammachiiseeti. Dabeesni dhalatini dhalatus hin guddatin jenna boonutis je'e Bakar Waareetis ija jalaa takkaan Kabiira mil'achaa. Bakar Waareetiif arraba maayyiiti dabeesni nama ayaan qabne haduufummaa luynummaa fi doynummaan sadeenuu irratti wal gahen jechuudha. Tanaa fi tana jidduu Kabiirticha akka sheexaana nabe arkeetti lubbuu bakkaan dhabee naasuu ciniinfatu garraan gama keessummichaa achi deebi'ee maqaa gaafateeti imarsaaliiti jennaaniin imaroo hajaa'ima dhuga je'eeni Bakar Waaree. Ergamee dhufuu isaa himeeti if maddiimi mil'achaa mataa hooqqachu seene keessummichi. Maqoo barbaaduu isaa hubateeti mataa waliin bahan Bakar Waareetii fi keessummichi. Xiqqoo dhibaawanii as dacha'aniiti
hamma sooreyyiitii wajjiin haasaasuu eegalan. Haasaassii dhaabaniiti ima hambisanii mataa waliin bahan ammas hammi sooreyyiidha. Jabu mari'ataniiti akkanaay je'e roobaa gaamoo. Zaahirumaan garsiisee wallaahi. Je'e bakar waar'eetiis manaa ma'aayyoo siree haganamaa yaadate. Ati haa jennuuti jarri waan qabunuma qabaa hayyee. Je'e orfoonis faala dila reefuu raayiduun farrisaa turte sanbaanee. Darastichi azaanu sireerra qaruun sunuu baree. Je'e ibroo shaxaatis tafaa ulaanaaqee. Wanni dhaddachaan gallee beeytanii orfoodha. Tana bii dhuftuu ta'a saabaa ni hafti'ee. Roobaa gaamoo. Tan duraati waan galee beeku qabna laal. Je'eeti. Tan itti aantugaa ittuu yaanaa mire. Je'e bakar waareetis maayyirratti. Hamma sooreyyiin mataa waliin bahanii marii qadaaddachaa jiran kana akkuun dhaddachaa ha'a soosamee waan galeef gaafachaa jirus yaadaan danqameeti waan isaan ittiin as dacha'an eeggachaa jira. Teeysan ka'a dhaabbattan deemaa kajuu ture dhaamsi raabaa haatattamaa. dubbii miila bakar